Eessa jirta yaa mucattii akki maleen akka isii ta'e'o, haasoyni maleen haasawa isii ta'e'o. Wayaa mucayyoo gubbaa yoo laalan gurbaa yoo laalan bareedumsi ajaba qabu'o, wayaa warra keessi isaa fokkate'o. Jamaalul wajhi ma'a qubhi nufuusi ka qindiilin alaa qabril majuusi. Bareedumsi gubbaadhaa fokkinna keessaa waliin. Fokkinna keessaa. Athaaru dhunuub wal macaasii. Mallattoon yookaan atharri dhanbii fi macasiyaan qalbii gabrootaatitti dalagu doomuu fi qalbiin isaanii qaqa'u haqan fudhattu. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu, wanni dhugaa yoo haasawamu isaan gad hin seenneef qalbii isaanii irratti dandii tahe wanni isaan dalaganii fi dubbatanii fi bakki oolaniif bulanii fi akki itti oolaniif akki itti bulan akkai jedhee Rabbi nuu hime. Inna dhunuuba wal macaasii latusiibu qalba alcabdi fatud'ifu alghiirata fi qalbih falaa yazaalu yataharraahaa hattaa takhruja alghiiratu min qalbihi kulliyan fayakuuna kadduyuuth wahuwa alladhii yara almunkara fi ahlihi wa yuqirruh. Dhanbii fi ma'asiyaan qalbii gabrichaa qulqulluu adii bareeda tana hin tuuyxi akka jedhan Sheekh Islaam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Hiyyummaa kee hinaaffaa keessatti yarsiti jedhan dhanbii fi ma'asiyaan. Gabrichi dhanbi amalli dhanbii amalli ma'asiyaa yoo tana ati dalaydu homaa miti tanatti, homaa miti tanatti, homaa miti tanatti osoo akkanatti si ooftu, ma'asiyaa osoo lakkooytu mucuca gubbaa dhaabattee qilee jahannamitti gadi tarta. Suni hujii ma'asiyaati. Hin quufamu. Ka surree keessaa sute kun maa of hin agarre seeta ati. Ka haraamni jasada isaa fixee agaree isaatii miti uffanni qaama isaa gubbaa jiruu fokkate kuni maa of hin agarre beeyta? Sheyxaanatu ma'asiyaa kaan irraa kaanitti, kaan irraa kaanitti, kaan irraa kaanitti osoo akkanatti oofu akka galgalli qabrii isa qabee miseensa isaa tayuuf olii gad isa oofa ganamaa galgala. فبعزتك لأغوينهم أجمعين، ربي كي جبين كيتين ككده tokkochi ilmaan sitti amante ta Aadam hore tana sittin amantu muluu isii la'aqcudanna lahum siraaxaka almustaqiim, karaa milkitti isaan geessu keessan gubbaa taa'ee itti busheessee itti ajjeesee irraa fin'aarsisa jedhe. Akkanatti haasa'e Rabbi ofiititti. Qaala subhaana innamaa yadcuu hizbahu liyakuunuu min ashaabi sa'iir. Shayxaanni diina keessanii diina godha. Wanni inni cufa ilma namaa jala goree waswaasuuf akka miseensa isaa ibidda keessatti tayaniifi jedhee Rabbiin keenna nuu hima subhaanahu wa ta'aalaa. Yoo haasawa kana haasoynu osoo nabinuu galee ka haasahu taate alayhi salaatu wassalaam, nama Rabbi milkii azalitti isaa dabarse malee nama tokko gadi seenuu hin danda'u. Laqad asma'ta law naadeyta hayyan walaakin laa hayaata liman tunaadii. Walaw naaran nafakhta bihaa lashabbat walaakin anta tanfukhu fi ramaadii. Osoo jiraa waamtee silaa dhageessifte, simatu du'aa waamee jedhe. Nama salphinni azalitti isaa taretti haasahuun akka nama du'atti lallabaa jiruuti. Dhanbii fi ma'siyatu ajjeese, qalbii isaatu du'e. Ruuhaan jira malee qalbiin duutee jirti. Ofilleen argu, boruu ofilleen argu, ilmoo dhaleen argu. Jazaa badii alatti dalageet qalqala manaa baheen guutee osoo bitaa mirga hin gorre ijoollee ofiitittii fi niitii ofiitittiin galee sireen kora. Rabbi sodaadha. Walaw naaran nafakhta bihaa lashabbat. So barbadaa afuuftee silaa bobeessite, walaakin anta tanfukhu fi ramaadi, simatu barbadaan afuufin daaraa afuuftee jedhe. Akkas hin ta'ina. Namni ergaan tuni isin bira gayaa jirtu, hawaasni du'a waliin eeggataa jirru, ka duutillee nu maraa kajeelaa jirtu, fagoo kalutti bayaa seensa, deebi'ii of laali, of gali, of gali. Yaa akhi, narji ila almawduu alwahda. Tokkochummaan sa'aa maraa barbaachisaadha. Nama tokkochummaa faalleessu yoo argitan, nama itti godhaa, namaan dubbisaa, taa'i lafa xureessitaa jedhaani, taa'i ilmoo nu balleessitaa jedhaani, yoo ati kaayoon qabne nu kaayoo qabna jedhaani. Kaayoon ummata islaamaa jannata rabbiiti. Kaayoon ummata islaamaa jaalala rabbiiti, jaalala rasuula rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Obbolummaadhaan wal qabatee gaafa mahsharitti khalqiin cinqatti jiru, ayna almutahaabbuuna lijalaalii, warri cinqaa fi rakkoo duniyaa keessatti ol aanuma kiyyaaf wal jaalate wal qabate eessa jirtan? Rakkoo tana keessaa anatu isin furaa ardha wayta rabbi jedhe achi yaa'uu yaannaa itti hima. Atillee adda deemaa kiyya, adda deemu, ummatan burjaajessin, ummatan burjaajessin. Gaafa ati duute, osoo biyya ambaatitti duute, qottoon ambaa sun ummata kana dura lafa waraantu. Yoo Baalee baatee bakka biraatitti duute, ummanni Baalee meetu jedhan, wallaahi qottoon lafa waraantu haga ummata kana arganitti, yoo fe'anii asitti si galchan malee. Nama gaafa duute giddiin itti si deebisuu hedu, janaaza kee fe'anii isattiin si galan, haga jirtu hin madeessin. Afaaniin nama hin laalessin. Gochaan nama hin laallessin. Bidaayatan min jiiraanik. Mana keetitti aanu irraa jalqabiitii dhala ilma namaatii nagaya muri. Keessattuu hawaasa islaamaa ka tokkochummaa takkittii waliin qabdanii nagaya muri. Kijibaa haasawan qabanne taatee islaamummaa wakkalin. Kadhaabni bu'aan qabu. Gantuun bu'aan qabdu. Alkhawana. Yaa ayyuha nabiyyu إنا أنزلنا عليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. Gantoota abukaatoon tahin jedhe rabbi nabii kennan alayhi salaatu wassalaam. Xabaqaan tahiniif jedhe. Nama yoo si bira jiru afaan keessa si dhungatu, ka yoo achi garagalu duuyda kee ciru, irdii kee balleessu, seenaa kee bareedaa irra ejjetee awwaalee uumee ofirraa ajaa kan kee osoo lallabu hafuurri isaa ajaahee duniyaan funyaan isa qabatte. Walaa yahiiqu almakru sayyi'u illaa bi'ahli. Malli fofokkataa fi gaggadheen nama isa male irratti malee hin dalagu jedhee rabbi nutti hima subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf tokkochummatti nu waama rasuulli keenna, sayyidni keenna, amanamaan keenna rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mu'mintoota nafsee isaanii anatu caalaaf ka jedhu santu tokkochummatti nu waama. Innamaa ta'kulu dhiibu min alghanami alqaasiya. Yayyiin re'ee. Ta holotarraa adda baate nyaatti jedhee Rasuulli Rabbii. Addan deemin jedhee si dubbisa. Addan deemin siin jedha Rasuulli keenna. Alayhi salaatu wassalaam. Min al-ajaa'ibi wal gharaa'ib nama huccuu matarra buufatee dhiira tahuu waliin dhiirumarraa hajjabatutu jira. Dhiira tahuu waliin dhiirumarraa hajjabata inni. Islaamummaan akkasii miti dhiirarraan hajjabatin. Afaaniin seeqadhu. Sijaadaa machallaa rifeensa hin qabne kana fagag godhi ummata islaamaatitti. Fagag. Amala akkasiitiin islaamummaan wakkalin. Islaamummaan huccuu tuulatanii afaan gad deebi'anii nama salaamuu dhiisanii seeqachuu dhabanii fuula diriiruu dhabanii deemuu sani jedhee warri amantii tana hin qabne akka maletti islaamummaa sirraa himatee fuula Rabbi sirraa hubatee fuula Rabbiititti akka hin saalfanne. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu jedhi namaan. Salaama shari'aan islaamaa akkanatti keette ta hiyyeessaatiif ta dureessaati jettee hawaa nafsee keetii shamaa saniin laaqamtee islaamummaan wakkalin. Ka yoo hiriyyatti dhufan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Ka yoo nama horii qabutti dhufan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Ka yoo sheeka fedhii isaatitti galutti dhufu assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Ka islaama hin booharree fi islaama horii hin qabnee fi nama inni yaraa jedhee isa hubatitti dhufu salaamu alaikum salaamu alaikum akkam achi garagalee bara achi garagalee islaama gaafata harka haganuma itti kenna eessaa fidde kun diina Muhammadii akkanumatti islaamummaa wakkalta akkanumatti islaamummaa bakka buuta. Walaa ta'du aynaaka anhum turiidu ziinatal hayaati duniyaa. Masaakiinaa fi du'afaa'a an si jalatti walitti qabe kanarraan ija kee ol fuutee akaabira achi hin laalin jedhe Rabbi nabii keennaan. Alayhi salaatu wassalaam. Yoo natti hajamtan timaa fi caccabaa keessa na soqaa jedhe Rasuulli Rabbi. Alayhi salaatu wassalaam. Risaalaa tana yoo geessu nabi alayhi salaatu wassalaam laaftu laafaa jedhee nama tokko biraan hin tarre. Kullii ilma namaa qixxoomaan laale. Kuni usluuba tokkochummaan ittiin oomishamuu fi tokkochummaan ittiin dhufutu akkana. Rabbi haa sodaatamu subhaanahu wa ta'aalaa. الآية تنهى المؤمنين عن التنازع والتخاصم فيما بينهم وتحذرهم بأن عاقبة هذا التنازع هو الفشل والضعف والانهزام لأنهم سينشغلون بهذا الصراع الداخلي عن الاستعداد لمواجهة الأعداء وسينهك قواهم وسيفقدهم الثقة بأنفسهم ويحطم شخصياتهم ويذهب بحرمتهم وكرامتهم لأن كل من الطرفين المتنازعين يريد أن يتغلب على الآخر بأي ثمن فيبذل طاقته في تسقيط الآخر والبحث عن عيوبه ونقائصه وإظهارها للآخرين لكي يثبت أحقيته وغلبته فسيسقط الجميع بهذا الانتقاص المتبادل ويفشلون. مفهوم؟ Aayaa waan nu himtu mu'mintoota dhoowwiti wal karaakkaruu irra, wal moroomuu irraa jidduu isaaniititti. Ammas isaan hayyifti. Booddeen afaan afaaniitii fi afaan keessa wal dhaabachuudha. Booddeen isaa, booddeen kiriikirii, booddeen afaan keessa wal dhaabachuu addu'f. Addu'f. Maal godhaa dhukaasa sitti bana ambi. Sihii butute afaan afaaniin. Sihii caccabe. Badaa akka namaa dhuftetti yoo haasayan fira fixatanii akkam goona? Mee haganumaa walaa hubachiifnu. Obboleessa kiyya ka caatiin boojite san bira dhaquu kajeeleet, mucaa kiyya ka osoo hin dhalatin jaalalti hintala ambaa qalbii isaa seenteef mucayyoo jaalalti gurbaa ambaa qalbii seente san bira dhaquu kajeeleet, gurbaa wayta hiriyyaan nagayaan bobba'ee galu qabxii gaarii galmeessu ka qalbii ofii hintala ambaatitti kenne qullaa gale san bira dhaquu kajeeleet, mucayyoo qalbii ofii gurbaa ambaatitti kennitee qullaa manatti galte san bira dhaquu kajeeleet, bal qalbii bichaa miti jasada ofii fuutee itti kennite, aalama rakkinni moonaa baasee biyya ambaa jiru kana keessatti si fuudhaa sitti heerumaadhaan waan waggaa 7 dalagatte gurbaa ambaa irratti gannayxee waan 708,000 lakkaawamu. Maali kun sheeka? Maali salphinni hagana ga'e sheeka kun? Ka takkaa waliin argin qilleensan akkaawuntii itti kenneet 708,000 kiisitti qicatee siimii jijjiire. Eessaa isaan beeytu? Nama itti himattu hin qabdu. Achii ay lallabdi amma qilleensarra jirraami achii nutti ay lallabdi. Isii miti nu eessaa isaa fuuna isii fuuna. Abbaan kiyya biyyee tahe ani haadha tiyyaa takkittiidha. Isii rakkinna baasa jedhee manaa bahee waan qabu isarratti qicee salphadhe jettee himatti. Wa ayyu fashalin haadha? Xiqqoma isii mataan isaa kun fooyaan taane itti gannayxe. Xiqqoma isii duubaan surreen irraan hiikkanneen agarre itti gannayxe. Xiqqoma isii haasoyin isaa kun haasawa aramanee hin taane itti gannayxe. Wabilmunaasaba aramanee taatanii diina nabii wakkalina. Warri onlaayina irratti baatanii waa haasoytan rabbi sodaadha, wajhi rabbii sodaadha. Ulamaa'a bakka buutanii rasuula keenna Muhammadiin bakka buutanii alayhi salaatu wassalaam qaala Allahu ta'ala qaala rasuulullaahi keessa haasoyni aramanee ka qalbii ummataa diina irraa fageessu akka hin dhufne. Abboo waan ummata boochisu haasayi. Waan qalbii isaanii gammachiisu keessa fidi. Waan naasisu haasahi. Waan qalbii isaanii gammachiisu duubaan fidi. Akkasitti deemaa ummataan waliin. Qaala Allaahu jedha. Qaala Rasuulullaahi jedha. Ulamaa kennarraa haasaya. Narji ila al-mawduu. Yarinna fida afaan keessa wal dhaabachuu yarinna. Diinni si cabsuu barbaadu qalayii takka sitti hin aarsu lafaa si argata. Alwahdatu quwwa. Tokkochummaan humna. Rabbii si tokkoomse malee gurbaan tokkoof mootiin tokko harka si kaahee hin danda'u. Namni afaan keessa wal dhaabate wal hinjifachuudhaaf halkan manaamaan waan san arga. Guyyaa waan san yaada. Yoo imaamni isa salaachisu mee wajhii rabbiiti jedha nama afaan keessa wal dhaabate raka'aa duraatitti imaamni faatihaa boodan maal qara'e jedhaa gaafadha quban qabu salaata keessa dhaabateet mala baasa. Mala baasa. Osoo akkanatti deeman diina islaamaa ka garamiin ummata kana harka kaahu jedhu jiga godhataniit muggutaa isaa kana ofirraa cabsuuf aakhirri kasaaraa isaanii achi taya. Aakhirri kasaaraa isaanii achi taya. Seenaa dowlaa Induluusii waggaa 800 ol islaamummaan amba bulchite yaadadha. Bakka lamatti afaan bahee addaan bahee islaamni afaan keessa wal dhaabatee mootii ijaaratee martuu mootii ofii jala badee diinarraa bayanii.